Nama beeytuu fi kan beeyne hundaahuu hoggaaniif wal agartan fuula gammachuutiin salaamtaa kanniif, maaluma arkate hoo je'anii haa ajaa'iban. Hanganii fi hoggaaniif si arkan fuulli isaanii gammadu. Kasilaa fuula guuree deemus fuula gammachuun si dubbisuu eegalutti itti fufi ati. Namni kun guddaa, namni kun xiqqaa, kun hamaa, kun ammoo gaariidha, kun tujjaaraa, kun miskiinaa, kun bareedaa, kun fokkotaa jettee addan filatin. Hunda fuula takkaan dubbisi. Hundaafuu fuula bani. Ganama subii hoggaanii fi hirribaa kaatu gammachuun ka'i. Gammachuun huccuu ta'e uffadhu. Gammachuun warra kee takkaahuu maatii kee wajjii walitti ida'ame adda bahi. Hoggaasan inshaa Allah Rabbiinis cinaa dhaabbachuun guyyaan kee bareeda. Gammachuu nama qabu tahi. Namni waan qabuun gammadee shakkare yoo taate, Rabbiin gabricha kiyya waan hin kanneef hamtuu fi gaarii irrattuu na shakkaree jira jechuun dalagaa ta'e sirraa jaalata. Namninis miskiina tahuu kee, miskinummaa kee ni irraanfata. Waan hogguu gammachuu qabduuf sharaafaa cabina ilkee keetii fi fokkina huccuu teetii eenyutu ilaala? Hin mul'atu gaa. Maaliif hogguu gammachuu qabda? Gammachuu takkaahuu ifti sirraa bahu jirtu tanneen dhokeessitee jirtiitii. Guyyaa gaddite garuu sirra mul'ata. Sirratti arkan. Eddaan namni kun sharaafaadha. Laalmi huccuu uffatu jechuun si dubbatan. Wantoota hundaaf hasaasni bu'uuraa takkaahuu hasaasni isaanii qadara. Qadara jechuun immoo jecha Rabbiin murteessee barreeffameedha. Waan murteeffamee fi wantoota dabran kanaaf if hin darariin. Waanuma sitti dhufu hundaafuu obsa qabaadhu. Obsaan dabarsi. Balaan si dhuftus kana jechuun humaa miti, nin dabra je'ii sammuu keetitti himi. Birciqoo, barraadaa yookiin qabata cabsa jettee ilma kee manaa hin ariin. Biddeenni gubate jettee dalayduu sila ati manaa qabdu harka itti ol hin fuudhin. Namoonni takka takka hedduu ajaa'iban ta'an odoo hin tuqamin, odoo isaan hin dhoomne nama dhoowame san daran iyyan. Ifirraa na dhoygaa, na dhoytee ture, silaa na dhoyte bar. Hay, ifirraa na dhaygaa, qonna dhayi, na biraan kutee bar, na biratti bu'ee bar. Akkana jechuun iyyan qiyaama asi buusan. Baga si biraan kute, silaa si dhoowe faa akkam jetta? Odoo sin dhoyinuu haa akkana jette. Silaa dhagaan san dhugaan sirra bu'e akkam taata ture hoo? Namoonni akkana akkanaa hedduu jiran. Wanni kun sirrii miti, irraa haa deebinu. Addunyaa tanarratti wanti ta'u hundi, wanti ta'u jiruu fi wanti ganaa ta'ullee fedhii isaatiin, fedhii Rabbiitiin. Fedhii isaa takkaahuu murtii isaa tan inni nuun barbaade tanaan hiraarree irratti obsuu baannee maal fiduufi? Akkam ta'uufi? Dirqama fudhachuun maaliif? Kara biraa deemuu, karaan nuti deemnu takka hin jiru. Kara biraa deemuullee hin dandeenyu waan ta'eef. Waan inni nuun jaalate, waan inni nuun fedhe kan nuti jibbinuuf akkam ta'uufi? Jibbuullee hin dandeenyu. Tana sammuu keenyatti haa himu. Waan Rabbiin nuun fedhe, waan Rabbiin nurra murteesse jaalannee haa fudhannu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.